No, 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 no. Habiibi, alhada kana akka aruuza nu yaaman quba qabdaami? Quba qabaadhu hoo, niin beekaa bar. Yeroo akkanaa aruuza sababa godhattee waa naa bitii jechuuf deemta. Ee habiibi, bar waan guddaa naa biti sin jechuun deemu. Googaraan diriya haaree hiyyasa wajji uffadhu kanaa bittuufi. Maaluma googorummaan ati bitaa ooltu? Googaraa haaraan dhiyoo tana sii bite yoo akkam goote? Hay, waaniin dalagu hunda googararra fixxee bar. Googaraa kanaa bahee bar, abaluu bitattee naa biti gaa ni bitetta. Googaraa akkasii bahee bar ni bitetta. Googaraa mixirqishoo bahee bar ni bitetta. Hay, googaraafin dalaga moo garaa keenyaafin dalaga kolkoloo? Googaraa haaree naa bitte san lammiituu aruuzaaniin dakaana kane naan je'ee itti hannee, akkasitti akka malee narraa gootee narraa balleessite. Haya, mee odeessi, lammiin googaraa akkam gootee balleessite? Googaraa tiyya uffatteeti ibidda girgiraa biraan dabraa hoggaa jettu, googaraan ibidda keessa buutee akka malee gubatte. Ati hogguma duraatu googaraa maatte kannita? An googaraa sittiin kannuu, jaarsi kiyya nan dhiisuu hin jettuuni? Wayi, maal taate kaanfadhu gaa? Jaarsi kiyya googaraa ta'e nam takkatti hin kanni naan je'een jaani. Hayi. Jaarsa kiyya, dhimma googaraa tiyyaa keessa maaltu isa galche? Kun bar dhimma dubartiiti. Kaanfadhu. Eega dhimma googaraa teetii keessa nan galchine, bituu noo maaltu na galche ree? Nan galchuu, deem jooniyaa uffadhu. Dhiifama habiibi, si galchaa, marraa tana qofa naa biti, please. Tole, siifin bitaa, guyyaa mindaa eeggadhu. Mindaa fudhachuudhaaf guyyaa meeqaa si hafe silaa? Guyyaa 10 qofa hafe. Alla, duuba aruuzaaf guyyaa 7 hafee bar, akkam taana? Abshir, kanaaf hin yaaddawin. Baankiin keenya, Baankiin Hojii Gamtaa Oromiyaa, kan jijjiirama guddaaf onnate tajaajila liqii dijitaala tahe kan Michuu ja'amuu nuuf qopheessee jira. Kana fayyadamuudhaan fudhachuu dandeenya. Abshir naaf je'i, habiibti. Wow, Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa kan jijjiirama guddaaf onnate dhugaa galata qaba. Duuba amma atiifis koota kee laundry si geessuu ree? No, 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 an aruuza si wajjin dhaqu, atummaan dhaqi. Ani bika namni baay'een jiru jeeqamuun eegale, hin danda'u. Si wajjin deemu? Xalayaa waamichaa atii fi abbaa warra keetii jettee bar, maal haasofta? Amma nan jeeqin gaa, hin deemu, hin deemu. Dhaga'i boo, waanin amma si dubbadhu guurii gurraa fudhadhu, na dhaggeeffadhu. Tole, habiibtii too, burqaa jaalalaa. Sanuun kaanfattuu bar, habiibtii too naan jetta akka namni jaalatutti. Dhugaa amma ati ni jaalattaa? Si jaalalaanin si fuudhee na fakkaata. Hay, maal haasofta? Os kijibaa, maa kijibda? Saahiba keeyyuu yaa nagarree jaalala jaartii isaatiif qabu faarsee faaruu kartam godhee Facebook irra post godhee bar. Yaa noosha tiyya, noosha bishaan biraa jennaan si biraa minaam minaamin jee, ati immoo wayii takkaa post na goote Facebook irratti na faarsitee, saboo ati na kaanfatta. Habiibtii, yaa hayaatii, mee yeroo takka tasgabbaa'ee yaadi. An Facebook irratti si faarsee post si godhuu wayin dadhabe? An Facebook irratti waan hin post godhu ni beektaami? Maaliin beeka boo? Ani qoosaa qofaan Facebook irra post godha, ni beekta. Ati naaf qoosaa miti, habiibtii, oromtittii tiyya, shanyii mootii.